Kitaabni har'a jiru kun Injiiluma Iisa irratti bu'e? No. Akkasiin. Harfiin Iisa irratti buute sun kitaaba kana keessa jiraachuun ni mala. Hangi tokko. Ammoo kitaabni kun akkuma jirutti kanaatu Injiil kanaatu Iisa irra bu'e jechuudha. Kana hayyoonni duniyaa hundi Ahmad Diidaati irraa kaasa. Ilaa Doktor Zaakir ga'utti. San malillee warri ganda keenya jiru Doktor Qamarii fi Qamar Huseen fi warra Abu Heydar warri kun hundi gingilchee fide. Amma sii galee gingilchee xarabeessa irra kaa'e. Kamitti amanta jennee ati keessa kitaaba afur yoo as kaan afur afranuu faallaa olii kamitti amanta jennee namtichi ni rakkate abbummaan silaatti amana. Iza maal jennee nuti kitaaba irra jiru keessa dhugaa jechi Nabi Iisa irratti bu'e sun kitaaba kana keessa jiraachuun ni mala hangi tokko. Amma sii galee laakiin Injiila irra jiru kanaatu ka samaaniyaa simmintiitii fi samaaniyaa zixanyiitu silaa Iisa irra bu'a. Maal jechuu feete? Eessa walitti wanni kun eessa sameenii fi wanni dubbataa hin jiru. Itoophiyaa irraa sameen misraaq akkam jechuudha. Akkamitti eessan sameenii fi misraaqa Itoophiyaa adda haasawu? Akkamii haasawu kitaaba rabbi biraa bu'e amma sii galee akkamittiin kitaaba rabbi biraa dhufe jedhee amanuu danda'a? Ee rabbiin injiil nabi eenyu irratti? Nabi eenyu irratti buuse? Nabi Iisaa. Ni amana. Injiil irra jiru kitaabni maqaa injiil irra yaamamu kun kitaaba sanii sanii miti kana ragaatu jirree beeku. Kitaaba 40 Ahmad Diidaat kitaaba afur nuskaa 40 nuskaa injiil ta takkallee walii hin galle. Akkasii beeku dhugaan jirtu tanaa beeku nuskaa 40 gaafa sana wali fidee takkallee nu waliin galtu walii galuu qofaa miti wal wal moromtii wal kijibsiiftii. Mazi galee idan namaatu barreesse waan kana. Yoo dhugaan kitaaba rabbi biraa bu'e ta'e qaala qaala rabbu li Muusaa akkana jaa jedhe qaala rabbu li Muusaa wanni kitaaba kana keessa jiru jeen rabbiin Muusaan akkana jedhe rabbiin Iisaan akkana jedhe jechuutu jira. Maaliif yoo waan namni tolche ta'uu baate Muusaan rabbiin akkana naan jedhe maaliif hin jenne Muusan rabbiin Muusaan akkana jedhe tana eenyu kajaaje eenyu namni waan nama nan kana barreessetu akkas yaade silaa kitaabni haqiiqaa ta'e Muusumaatu rabbiin akkana naan jedhe je'uu qaba malee qaala rabbu li Muusaa namni biroo tokko nama biroo tokko irraa haasawaa jira jechuudha namni haasayu sun isaatu barreesse jechuudha. Idan akkanatti amanna. Kitaabni har'a duniyaa gubbaa jiru Qur'aana. Kitaabni fedhellee yoo jiraate har'a duniyaa gubbaa deeggarsa Qur'aanaati beekamtii Qur'aanatiin jiraachuu danda'a. Kitaaba immoo itti amananii Rabbi biraan Rabbiin gabbaranii jannataan seenanii ibiddarraan najaa bahanii miti.